Dhaamsa Toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. halkan jiinin jirre hallayya sigeessa hayyuun biyyan jirre saba golgoleessa haluma haacaaluu harka diinaa dhabne naasuu fi baaragaan lulamne raafamne osoo oolleen bulin tabiraa dhageenya hunoo hidhagguuran qaroo saba keenya hunoo hidhagguuran qaroo saba keenya sanuu hidhaa hamtuu qilee maakkalaawii dhageesseen taa'inii saba keef qabsaawii qaroo sabaa dhabuun nama dukkaneessa ifa aduu jaamsee halkan siffakkeessa addaan cituu didderoorroonni hammaatte bifuma haarayaan arrasnu jabaatte miiraan bubbutamne gaddaan ukkaanfamne garaan biyya yaadaa malay farkaadhamne garuu usneen teenyu wal sossoosuu qabna garuu usneen teenyu wal sossoosuu qabna yaadaa walit dhufnee qabsoo cimsuu qabna yaadaa walit dhufnee qabsoo cimsuu qabna waan dandeessu wali humnaa fi qabeenyaan beekumsa qabaattus atummaan dandeenyaan namuu bakka hundaa bilaashin lallabu akkam taanajee akka ta'uun dhabu dandeessa waliyaamaa qaamaa wali khoottaa karoora baafadha dadhabnaan qilleensaan zuumirra walarkaa appii gabbuufadha yaada walif fidaa walis dhaggeeffadha irraa marihadha namni walit dhufee walis dhaggeeffatee waliin marihatu utubee wal cimsee furmaata argataa qabsoon hin gufatu bakka jirtanitti yaadaa walit koottaa irraa marihadha qaanqee faffacaate tarsimoon ijaaraa walitti qabadha qaanqee faffacaate tarsimoon ijaaraa walitti qaqqabadha qabsoodhaan finiinsaa hujiin agarsiisa qabsoodhaan finiinsaa hujiin agarsiisa tarsimoon hojjedha anis gama kiyyaan dhaamsa hanaan qaba jajjabaadhaa cimaa qabsoo waliin qaba jajjabaadhaa cimaa qabsoo waliin qaba hayyigaa akkuma gartanitti obboleeyyan kiyya dhaamsa kiyyaas har'aa kana ummata keenyaas du'aayin hin raanfatina rabbi bira haa jiraatu rabbi ummata keenyaas nu atiisu yeroo hamtuu tanaas gaariin nu haa jijjiiru wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nagayaan naa tura hanga baroo liddeebinu